Magaabbaa kan ilmaa afura qulqulluu waaqayyo tokko namiin kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii waaqayyoo ijoolleen dubroo Maariyaam martinuu kiristaanoon akkam nagaa jirtu. Kun tawaahidoon deebii qabdi YouTube keenya salammaffaati. Egaa YouTube kana subscribe, like, share gochuun nu hordofaa. YouTube kun qorraa jira ho'isuu qabna jechaadha. Egaan guyyaa har'aa kan nuti barannu barnoonni guyyaa har'aa shamarranii fi obboloonni keenya shamarran irraa akka barattan abdiin qaba. Waaqayyo gidduu keenyatti argamu isa fagaatee mul'isee isa badii mul'isee icciti isaa dhokataa nuuf ibsee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jecha isaa qulqulluu kan nuuf ta'u kan nu fayyadu akka nuuf kennu akka nuuf dabarsu anas nama cubbamaa kana filatee anarra bulee akka isinitti dubbatu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Waaqayyo nu haa gargaaru. Dubroo Maariyaam kadhannaa shararsummaa isheen irraan fagaatinii arjummaaf dhiifamni waaqa keenyaan faana haa ta'u. Eegumsi ergamootaa kadhannaan qulqullootaa jaalalli duuka butotaan wajjin haa ta'u. Bakkuma jirtanitti nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu isiniin jedha. Egaan maatiiwwan waaqayyo obboloonni koo shamarranii egaa kanaan duras illee sanbiituu birraan dubbadheen ture. Yeroo marsaa laguu yookaan jejaan kan isinitti dhufu yeroo sana maal gochuu qabna maal hin goonu isa jedhu akka mana amantaa keenyatti jechaadha. Egaanii barnoonni garagaraa yeroo arginutti deebii garagaraatu deebi'a. Deebii garagaraa kennu deebiin kun immoo barnoota Kiristoos faana fayyina hojii Kiristoos hojii fayyinaa Kiristoos addunyaa kana keessa deddeebii hojjete faana yeroo tokko walitti bu'uu ni danda'a jecha kan walitti buusus ni jira kan sirrii dubbatus ni jira. Egaan akka midhaan ni jedhu kan walitti bu'u kun kamidha akka walitti hin buune kan godhu immoo barnoota Kiristoos faana maalidha isa jedhu wajjiniin ni ilaalla jecha. Egaa jalqabumaa marsaan laguu kun jejaan kan argamu kan dhufu kun akkamitti dhufuu danda'e isa jedhu tarii namoonni hin beekne jiraachuu danda'uti. Gabaabsinee isa laallee gara dhimma keenyaatti dabarra jecha. Seera uumamaa boqonnaa 1:26 siniif ka'a. Koottaa akka bifaa fi fakkeenya keenyaatti namanii uumnaa jedhe Waaqayyo. Egaa akkas jedheen booda Sillaaseen jechaadha. Tokkummaaf sadummaadhaan tokkummaan isaanii hojjechuudhaan sadummaan isaanii maqaadhaan abbaa ilma afurri qulqulluun jechaadha. Nama uuman namni jalqabaa kun immoo guyyaa jimaataa kan uumame Addaami. San booda seeruma uumamaa boqonnaa 2 keessatti immoo namni kophaasa akka hin jiraanneef gargaaraa ni barbaada waan ta'eef gargaartuu ni uumnaaf jedhanii Sillaaseen eenyu uume? Hewaantu uumame. Hewaan jechaadha. Hewaanii dubartiidha jechaadha. Hewaan erga uumamteen booda Addaamii fi waliin jiraachuu jalqabu. Gannata keessa gammadanii waan barbaadan nyaatanii bakka barbaadan jiraachaa baay'ee waliin dabarsan jechaadha. Kana yeroo sidiin jedhu Waaqayyo wajjin gammadanii waan baay'ee fayyadamaa jiraatan jechaadha. Osoo jiraatanii guyyaa tokko seexanni isaan dogongorsee isaanis ni dogongoranii ni kufani. Waaqayyoo fi isaan gidduu abboommii tokkotu jira. Innis muka kana yoo nyaattan ni duutu. Yoo nyaanne jireenya bara bara argattu jedhan. Kan jedhamu Waaqayyo irraa Waaqayyoo fi isaan gidduu mukni isa balasii jechaadha. Mukni kun isa jechaan ija jechaadha yookaan immoo firii. Firiin mukaa kun isaan gidduu teessee kan nama ijatti nama toltudha. Yoo nyaatan ni du'u jechaadha. Waaqayyo maal godheera abboommii kaayifira jechaadha. Yoo kana inuma laalu kan biraanii fayyadamu otuma jedhanii guyyaa tokko seexanni bofarra bulee gara gannataa deemee bofaan dogongorse. Hewaan gara Addaam deemee bofni yeroo suni luka 4 deema ture jechaadha. Akka ammaa kana miti abboonni yeroo nu barsiisan luka 4 akka deemu. Egaa bofni kun yaa Addaam mooticha samiif lafaa nagaan siif yaa ta'u akkam jirta nagaadhaa jedheen. Lakkii Indogongoriini waaqni koo uumaan koo Sillaaseen kan inni aangoo naaf kenne biyya lafaa irratti malee samiif lafa kana bituuf miti jedheen. Waaqni koo jira samiif lafa kana bitee nu jiraachisuu jedheen. Yoo kana amantaa isaa cimaa waan ta'eef gara Hewaan deeme.
yaa hewaan mootittii samiif lafaa giiftii keenya akkam nagaa jirtaa ulfinni siif haa ta'u kabajni siif haa ta'u galanni siif haa ta'u yaa giiftii keenya nagaadhaadheen yeroo kana hewaan bakka inoo'ite bakka itti dhagahame gammaddee giiftii jedhamte ameen nageenyi siif haa ta'u akkam nagaa jirtatteen yeroo kanatti seeni keessa seeni jechaadha garaa ishii fudhate ammas shamarran obboloonni keenya siin falaxama siin qurxamaati giiftii guutii ani hirriiba sii dhabee an akkas ta'e jedhama tokko dhufee jechaadha akkas siniin jenna amma dhiironni yeroo kana bakka dhugaa isinitti fakkaatanii waan qabdan hunda zaraggaftanii kennitu sinii galee akkasidha bara kanarraa dhufe ilaala hubadhaa hewaan irraa ka'eeti kun hewaan waan akkana jedhamteef bakka mootummaa waan taate aangoo hunduu dhufeen jilbeeffatu akkasitti anteessu bakka kabaja guddaa waan argatteetti fakkaate seexanni kun ishii dogongorsee jechaadha akkamidha maaltu as mee waan gannata kana keessaa natti mi akkami jiruuf jireenyi manaama yeroo kana kun waan hunda nyaadhaa akka barbaaddaan ta'anuun jedheera waaqni keenya garuu mukittii kana nyaatii naanuun jedhee ay argite ati giiftiidha ati mootiidha inni akka isin isa hin caalle yommuu kana nyaattan ijji keessan ni banama gaariif yaraa waan argitanii isa caaltaniif waaqa waan taataniif waaqummaa koo narratti qabatu jedheeti ana kana sinin jedhee yoo nyaattan rakkoon qaboode idaa akkasii jette durayyuu mootii ta'uu barbaaddetti deemtee kuttee nyaatte abbaa manaashis nyaachiste addaam erga nyaatee booda nahee yaaddatee qoonqoo isaa irratti rakkateef isa kana ni argitu amma dhiira jalatti bakka kana kan jiru fakkeenya isaati jechaadha asirratti isa rakkate kan hojii waaqayyoo dinqiidha egaan haala kanaan nyaatanii qullaa ta'an dogongoranii waaqayyoos dhufee gannata keessatti sagaleen isaa dhaga'ame addaam jedhe addaam oo eessa jirta yaa gooftaa koo qofaa qullaa koo ta'ee tanan si dhokadhe jedhe akka qullaa taate akkamitti barte mukan hin nyaatin siin jedhe sara nyaatte jedhe eeyyo gooftaa koo si haa gargaartu jedhee saa gargaartu jettee kan naaf kennite dubartii santu na dogongorsee jedhe yeroo kana yaa hewaan hojiin ati goote kun maalidha jedheen gooftaa koo ni homaan goone bofa kanatu na dogongorsee jetteen ilaala walitti qabachuu bara kanas dhiifama naaf godhi jechuurra isa tokkos na godhee akkas bakka sababni akka nama fayyisne irraa kaasa hubadhaa sababni nun fayyisu maatii Kiristoos sababni gonkumaa akka nun fayyisne hubadhaa isa tokkos na godhee akkasan ta'e soo hin taane bakka waan jiru hundaaf dhiifama gaafachuudha jechaadha waaqayyo abbaa dhiifamaati isa walitti qabatan garuu guyyaa sun waaqa keenya dogongorreera soodhanii waaqni keenya gonkumaa guyyaa tokko dhugaan siniin jedha arjummaa waaqa keenyaa guddaa dhiifamni isaa guddaa ani waaqayyo jaalalli isaa arjummaan isaa sinittan hima dhugaan siniin jedha arjummaaf jaalalli waaqayyo akkamitti akka ibsamu sinittan hima dhugaan siniin jedha namni biyya lafaa balleessaa guddaa tokkos balleessi bakka naannoo keessa jiraattanitti waan namni hin jaalannes hojjedha namni hunduu sirraa baqata isarraa baqadhaa jedhee nama si beekullee sirraa ari'a inni nama akkanaati nama badduudha jedha malee maaloo namicha kana nama kanaaf dhiifama goonee isheedhaaf isaaf dhiifama goonee haa jiraatu nu faana akkana haa ta'u hin jedhu ati amma hattuu ta'e ati nama ajjeesi ati bakka jireenya waaqayyo miti namnillee kan hin jaalan jireenya hamaa hojjedhu garuu boru jijjiiramuu dandeessa jijjiiramtee soo boru dhufte mana amantaa fattasoo deemte bataskaana cabsuu deema siin jedha malee dhuguma waaqayyotti deebiisiin hin jedhu namni irraa baqadhaa inni nama akkanaatiin akkasidha siin jedha namni waaqayyo gooftaan keenya garuu osoo isa balleessinu guyyaadhaan osoo isa balleessinu mucaan kun haa deebi'a intalli kun haa deebiti harri boru miti boru qalbii isaa jijjiirratee namaaf fakkeenya ta'a boru inni nama biraati cubbuu isaa irraa kana boru ni jijjiirrata qalbii isaa ni jijjiirrata jedhee umurii nuuf kenna jecha malee jireenya aniif isin
balleessaa nan ibsine har'a hojjennee kun guyyaa irraa kana nu bushaa nun bushu. Arjummaaf dhiifamni waaqa keenyaa garuu araarri isaa garuu waan yeroo hunda nu faana jiraatu waan yeroo hunda nu tiksu cubbuu keenya hunda nurratti dhiisee boruu ni deebina boruu ni deebi'u jedhee namni yeroo hunda yeroo nu xureeffate namni yeroo hunda yeroo nurraa fagaatetti bara namni nu ganetti waaqayyoon gooftaan keenya garuu yeroo hunda nu faana ta'ee sababa tokko malee nu jaalate yeroo hunda fayyina ija haraara isaatiin osoo waan takka nuun hin jedhin osoo waan takka nutti hin hir'isiin yeroo hunda nu faana ta'a jechaadha. Eenyu akka waaqayyoo dhugaan isiniin jedha. Rakkannee beelofne illee namni fuula isaa nutti gurraachessa. Rakkannee mana namaa deemnee namni waan hin taane nuun jedhee sammuu keenya bakka eenyummaa keenya gadi buusee yeroo nu ari'utti waaqayyo garuu yoo waaqayyo gaafannee karaa nuti hin beekne karaa garaagaraatiin nu gargaara jechaadha. Dhugaan isiniin jedha. Sababni nama hin fayyisu waannaan inni guddaan dhiifama waaqayyooti. Waaqayyotti boqudha jechaadha. Laphee keenya qulqulluu waaqayyoon kadhachuudha. Arjummaa waaqa keenyaa guddaa namaati Kiristoos. Arjummaa waaqa keenyaa dubbadhee hin fixu. Hubadhaa. Amma yeroo tokko ani baay'ee kan na ajaa'ibu bara jireenya koo keessatti waaqayyo gooftaan keenya jaalala nuuf qabuuf mul'isuuf samiirraa gad bu'e teessoo isaa dhiise. Garuu biyya lafaa yeroo dhufetti abbaan barbaadde kaatee waaqa keenya maqaa isaatiin ni daldalu. Maqaa isaatiin maqaa isaa kabajamaa sun irraa gadi buusanii nuuf kadhata jedhanii raajiidha jedhu namadha jedhu. Nama ta'e osoo jiru waaqa ta'e osoo jiru nama. Amala kana tokko kan taasise malee amala lama qabu waaqni keenya. Amala garagaraa kennanii fi bakka baay'eetti isa kukkutanii maqaa isaatiin daldalu. Sababa gadi samiirraa gadi bu'ee nuuf du'ee nuuf garafameef nuuf jecha akkas ta'a yoo akkas taatan akka ilaala narraa baradhaa jedhe akka nuti sarraa barannee kiristaana dhugaa kiristaana qulqulluu taanuuf addunyaan keenya garuu har'a akkas ta'an jiru. Abboota gaarii hin qabnu. Abboonni baranaa kun muraasa malee abboonni kallattii sirrii nutti agarsiisan hin jiran. Waan baay'ee keessa galleera. Ammas arjummaa waaqayyo yeroo hunda nu faana ta'u sababni nama fayyisu sababaan hin fayyadu maatii waaqayyo. Kanaaf baay'ee tokko nama gaddisiisa jechaadha. Bara dagatamnetti waaqayyotu ol nu kaasa. Bara irraanfatamne tarii barumsi kun barumsa kana keessa waaqayyo waan baay'ee nutti dubbate arjummaa isaa dhugaan isiniin jedha. Warroonni sagalee kana dhageessan hunduu tarii jireenya hadhaa keessa dabartanii har'a nama taatanii waaqayyo waan isinii ol yaaddattanii osoo hin beekin illee bahuu dandeessu dhugaan isiniin jedha. As ga'uun keenyi har'aa kun salphaa miti. Har'a as ga'uun keessan salphaa miti. Hundumti keessaniyyuu rakkina mataa keessanii qabdu kan dabarsitanii ayyaa bara sanaa jettan hedduu qabna jechaadha. Garuu waaqayyoon keenya har'aan nu ga'eera. Dhiifamni isaa har'aan nu ga'eera. Arjummaan isaa har'aan nu ga'eera. Galanni fi ulfinni isaa haa ta'u. Waaqayyo waan guddaa nuuf godhe nu gammachiiseera. Dhugaan isiniin jedha nu gammachiiseera waan guddaa nuuf godhe. Waan isa kan isaa nageenyuma nuuf kennuusaayyuu guddaadha jechaadha. Galanni fi ulfinni ilillee guddaan waaqa keenyaaf haa ta'u. Ilillee guddaan waaqa keenyaaf haa ta'u. Kanaaf maatiiwwan waaqayyoo egaa akka kanaan sababa walitti fuudhanii Addaam Hewaanitti Hewaan boofatti dabarsite. Yeroo kana waaqayyo keenya yaa boofichaa ati kan taasiste kun hojii gaarii waan hin taaneef bara jireenya kee guutuu lohii jiraadhu jedhe. Lohii biyyoo arraabi jiraadhu. Sii fi dubartii kana gidduutti sanyii keef sanyii ishii gidduutti diinummaa guddaan hanqaa. Ati yoo dandeesse koomii isaanii hiddita. Isaan immoo mataa kee buruqsu. Hubadhaa ammas laala fakkeenya waaqayyo. Waaqayyo gooftaan keenya hanga har'aatti boofni yoo nama argi koomee namaa hidda. Namni immoo yoo mataa isaa boofni yoo mataa rukkutame malee hindu iddoo biraa yoo rukkutan. Yeroo sunii kaasee kan dhufe jechaadha hubadhaa kunis. San booda Addaamiin yaa Addaam jecha koo degatteetta abboommii koos jigsteetta waan ta'eef abaaramaa ta'e maqaa keetiin biyyi lafaa kaa abaaramtu qoree koo sorruu haa magarsitu
Kanaaf dafqii bu'ii qofforiitiin nyaadhu balaa bilbilaa dafqa keetiin nyaadhu deebaare. Kana malee hewaaniin ati kan hojii natti taasiste kunis abboommii koo waan gatteef bara jireenya kee keessatti ciniinsuudhaan deessaa dhiigni kee ni dhangala'a jedhee ishee abaare. Addaamii fi waan abaarramanii gannatarraa ari'amanii ergamaan suraafii jedhamuun gannan seefii akkasitti naanna'uun gannanni eeggamaa turte isaan gannataa ari'aman. Gannataa erga ari'amaniin booda akkam ta'an seetaan. Egaa Waaqayyo seenaan isaa hedduudha. Sababii kanaaf jechaadha. Garuu waggaa 5,500 booddee dhufeensi fayyisaadhaan Addaam dhiiga isaa seexanni dhiiga isaa yeroo dhagaadhaan isa buruskee dhiiga isaa ol facaasee Waaqayyoon teessoo isaa irratti Waaqayyoon kadhannaan isaa teessoo isaa waan dhaqqabeef maal waan jedheef dhala keerraa dhaladheen si fayyisaa guyyaa 5 walakkaan eegeedhe. Kana amma taratiidhaan warroonni amantaa biraa jechaadha. Isaan booda raajonni immoo Isaayyaas fa'aa raajii guddaadhaan eegaa turan. Keessattuu Isaayyaas waa'ee Kiristoos baay'ee dubbateera. Marga ጽድቃችን እንደ መርገም ጨርቅ ሆነብን ቁልቁሉማን ኬኛ ከኡፈት አባርሳ ኑረት ተኤ ጀሬ ኢሳይያስ ማሊፍ ቁልቁሎኒስ ካንጋሪ ጀቴስ ካን ያካው ጀቴስ ሁንዱ ሲኦል ኬሰ ቱሬ አንተ ገሩ ያኒ ዋቀዩ ወረሮ ተጋሪ ጀተነች ኬሰት ጎልጋ ቱርቴ ገሩ ሰይጣን ዶ ተኮት ሳም ቡልቻ ቱሬ ጀቻ ሳምቦዳ ጉይች ገሄ ዱብሮ ማርያም አዳ ኬኛራ ክርስቶስ ዳለቴ ኡፊን ፈይሴ ጀቻ ኢጋ አሲቲ አማ maal jedhu namoonni kaanii yeroo marsaa laguu dhufe kitaaba qulqulluu dubbisuu hin dandeenyu kadhannaa kadhachuu hin dandeenyu sagaduu hin dandeenyu kitaaba kadhannaa qabachuu hin dandeenyu bakka jimmedhanii taa'u jedhanii kan barsiisan jiru kun garuu dogongora maaliif yoo jettan barumsa Kiristoos faana walitti bu'a amma fakkeenyaaf dubartii waggaa 12 guutuu dhiiga roobsite sun deemtee uffata Kiristoos tuqxee humna sarraa ba'ee fayyite. Kiristoos qulqulluudha ishiin dhiiga roobsaa jirti. Maaliif asitti walitti hin buunere? Maaliif na tuqxa jedheeniira garuu hin fayyite. Amantaan keessi fayyiseera deemee jedhee bara haraaraatu dhufaa jira waan ta'eef. Amma immoo yeroo marsaa laguu kanarra jirru yoo kadhannaa kadhachuu baanne yoo sagaduu baanne yoo tsoomuu baanne maal ta'a beektu? Kiristoos dhufee dhiiga isaa dhangalaasee nam fayyisnee jechaa jirra jechaadha. Sababni isaa abaarsa dhaga. Ilaa abaarsa kun kan hewaaniin dhufe sun dhiigni kun kan dhufe waan abaarramteef garuu abaarreen sun immoo dhiiga Kiristoosiin nurraa cabeera Kiristoos dhiiga nu dhangalaaseera inni amma dubartoonni jeejaan argammaadha yaadannoodha jecha waan biraa miti yaadannoodha xuriidha bakka xurii jeejaan eegee yeroo isaa eeggatee dhangala'uudha malee kun abaarsa yeroo sunii miti kanaafiyyuu kun xuriidha malee Waaqayyoorraa tajaajilarraa kan nu fageessu homtuullee hin jiru jecha hubadha Tsoomuu sagaduus kitaaba kadhannaas qabachuu ni dandeessu. Kana kan ofitti fide simmiti cubbuu miti jechaadha kun cubbuu miti. Kitaaba kadhannaan qabatiin nama isiniin jedhu argitan immoo kun cubbuudha jechaadha. Cubbuudha abaarsadha jechaadha. Ammas Kiristoos dhufee cubbuu kanarraa nama fayyisne abaarrii kanarraa nan qulqulleessine jennee lallabaa jirra jechaadha. Akkasitti yoo kadhanne ta'e yoo saganne ta'e yoo tsoomne ta'e yoo immoo kitaaba qulqulluu hin qabatiin yoo jenne fayyina Kiristoos boolla buusne jechaadha. Kanaafiyyuu ni danda'ama. Garuu sabala xammaqachuu hin dandeenyu. Sababbiin isaas maaliif seetan xuriirra jirtu waan ta'eef ija namaattis hin tolu isinittis hin tolu jechaadha amma raawwattanitti. Kana malees immoo akka seera abboonni keenya nuuf kaanitti immoo mana amantaa seenuu hin danda'amu. Mana amantaa yeroo isiniin jennu immoo mana isaa keessa jechaadha. Gibbii isaa keessa seennee ciqilee 40 dhaabbannee kadhannaa kadhachuu ni dandeenya jechaadha. Kanaafiyyuu haala kanaan kabaja waan qabu. Innoo maaliif beektu mana amantaa keessa seenuu kan hin dandeenye maaliif? Ammas immoo cubbuu waan ta'eef miti. Dinqiidha waa'een barnoonni mana amantaa keenyaa dinqii guddaadha. Dhiirriyyuu jechaadha mana amantaa dhiigee seenuu hin danda'u. Funuuneellee seenuu hin danda'u. Harki isaa madaa ta'e harki isaa dhiigee seenuu hin danda'u. Sababni isaa tokkoof tokko mana amantaa keessatti kan raawwatu kan kennamu kan dhangala'u dhiiga Kiristoos qofaadha. Dhiigni namaa hin fayyadu jechaadha. Kana barsiisu mana amantaa keenya qurbaana dhiigaa fi foon Kiristoos ni kenniti. Kanachitti kennamu, kanachitti dhangala'u, kanachitti mul'atu, kanachitti argamu dhiiga Kiristoos qofaa waan ta'eef dhiigni biraachuu seenuu hin danda'u jechaadha. Nyaannis
waan garagaraa amma namoonni tokko nyaatas qabatanii barandaa jala fa'aa deemuu danda'u. Garuu hin danda'amu kun. Kanaafiyyuu ciqilee 40 yookaan meetira 40 irraa fagaannee qabachuu qabna jechaadha. Nyaatas sabal saadiqii garagaraa achisitti kan kennamu dhiiga fi foon Kiristoos waan ta'eef. Kanaaf malee seenuu nuu rakkoo hin qabu ture jechaadha. Warroonni shamarranii hamma sirraa deemutti seenuu hin dandeessan. Erga sirraa deemeen booda erga qulqullooftanii seenuu dandeessu jechaadha keessasaa. Kanaaf barnoonni keenya kanadha. Egaa Waaqayyo nu barsiiseef galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Warroonni haalan ta'anii barsiisan barnoonni isaanii sirrii miti waan ta'eef irraa hubadhaa. Faallaa deemaa jirra. Kiristoos nu fayyisne. Kiristoos dhiiga isaa nuuf hin dhangalaasne. Ammayyuu cubbuu keessa jirra. Ammayyuu abaarree keessa jirra. Ammayyuu rakkina keessa jirra. Ammayyuu gadadoo keessa jirra. Nu jechiisa waan ta'eef adaraa kanarraa fagaadhaa isiniin jedha. Gaaffii qabda yoo jiraate gaafachuu dandeessu. Barnoonni kun hundaaf akka ga'uuf immoo egaa share, subscribe, like godhaan isiniin jedha. Nagaa ta'a kabajamaa alfaadhaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u.